Quraanni keessa barbaannu kan waan ta'ee dabre karaanee qorannu waan dura argamerraa irratti hin gorfamnu. Rabbitu nuuf ergee akka ta'uu qabnu kan nuti jaallannu akkaan jabeeffannu keessaa odeeffannu deemsa duniyaatiin amanne yaa Rabbi rahmata keetiin. Mucjizaa Rabbiiti Quraanni nu qabnu waan duniyaa akhiraa keessaa odeeffannu yaada gabaabbate ittiin fageeffannu amlee ummata laafee ittiin jabeeffannu kan waan karaa badee ittiin sirreeffannu. Qajeeluuf qajeeluu keessa barbaaddannu jiruu duniyaatiin ittiin qajeelfamnu keessaa duuba keenya ittiin bareeffannu qabna qawlee Rabbi ittiin hoogganamnu yoo milaata guyyaan nuti ittiin gorfamnu kayyoo amrii isaanii ittiin kabajamnu ittiin fayyadamnu jiruu duniyaatiin amanne yaa Rabbi. Rahmata keetiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, ilmaan Oromoo idil addunyaa irratti argamtan? Nageenyi koo bakkuma jirtanitti isin haa qabu isiniin jecha, har'aan tana wanni irraa dubbachuu barbaannu waa'ee dhimma ministeera barnootaa Biraanuu Naggaa haasa'e irratti. Akka hin salaatamne, ministeerri barnootaa manneen barnootaa keessatti aangoo qaba. Akka hin salaatamne, akka keessatti amantiin hin geggeeffamne jedhaa jira. Waa baay'ee haasa'uu hin barbaadu. Uummanni Islaamaa silaa raftanii rafa. Rafa, waa hedduu isin godhanii, masgiida hedduutu gubate. Haguma Abiyyi aangoo qabate kana awwalumallee laalameeti kaahame. Maal akka dalaguu barbaadu durillee dubbataa ture. Har'allee itti jira jechuudha. Kana ammoo isin warri sheekotaa raftan, dargaggoonni hin raftu. Daa'oo godhaa isin asirra daawaa. Inna Allaha ma'a saabiriin aaya matanaan dalaydan amata amata 100f, waggaa 1000, 1,000,000. Asumarraa tanaan tartan waan Rabbii keessan dura dhayxanii jettan, garuu san gaafachi dhayxan gaafatamtanii waan biraa dhabdanii bar miidiyaamatti gabbaatanii akkuma Raayyaa Abbaa Maccaasan fa'aallee barreessuu hin dandeenye bar. Isin takka bineensa isin nyaatuu deemu kana bar ilmaan teessanirra, ilmaan teessan isirra dhaalteera. Yoo isin onnee qabaatta, yoo isin loltan, isin isin waliin dhaabatti. Yoo isin ammoo sodaattuu taatanii aaya mataan itti qaraatan ammoo akkasuma, jarrillee akkasuma. Homa abbaan dalagu ilmi dalaga. Rafaa isin. Masrii keessatti harka 100 keessaa 70, mumkin 60 o 70 ummata kiristaanaati. Muslimni ammoo waa xiqqaa. Garuyyuu muslimaa xiqqaa san sodaatan. Manni achi keessa amantii biraa yookaan kiristaana achi keessa, wallaahi, muslima xiqqoo achi keessa san sodaatanii isaan jalatti bulan. Isaan jalatti bulan. Seera isaanii kabajanii, waa hunda kabajanii isaan wajji jiraatan. Itoophiyaa keessatti muslimni harka 100 keessaa yookaan 60, 70, laakiin sodaatamee sodaatanii bulan. Sodaatanii bulan. Waayi, maali kun rakkoon? Rakkoommaan kun maa inni? Manneen barnootaa keessatti amantiin akka hin geggeeffamne yookaan salaanni akka hin salaatamne jedhaa jiran. Borganama manneen amantaa kamuu Itoophiyaa keessaa akka baduu yoo dhufte akkam goota, yoo har'a hin falmanne, yoo har'a gabbaatanii hin dubbanne? Paarlaamaa keessa namoonni hedduutu jira. Akka Kaamil Shamsuu, Ustaad Ahmadiin Abubakar moo eenyu, Abubakariin fa'a, Yaassin Nuuruu fa'a, eenyuun mallee kana, Ahmadiin Jabal fa'a. Maal eeyda yoo yoomiif waa dubbattan isin? Ummata Islaamati moo isin Islaamami? Wanni kun dhageenye, waan kan dhageenye. Isin garaa keessaniif jettanii diinaa keessaniin dhabina jiran. Hojii keessaa gaggeeffamu caala. Moo sila diinaa kanatu ka dhugaatii miti? Manneen barumsaa keessatti amantii hin geggeeffatinaa jedhaaraniimi. Hayyee, amma fakkeenyaaf masqala kana, wanni kun masqala yookaan akkanallee ta'uu baatu, mallattoon isaa akkana akkana jira. Argaa artan natti fakkaate, harkumaan walitti hidhe. Ijoollee kiristaanaa ta'ee kirrii kamarumarra dhabde hin jirtu, yookaan ammoo tiyyuu mallattoo masqalaa kana barsiisonni morma isaanirra dhaban kirriin dhaban jiru. Amantii teessan jechaa fidhattanii deemtanii mana barumsaa keessatti ittiin barattan. Barataanii jirtan. Kuni maa irraa hin ciramne? Akkuma isin san hidhattanii deemtan, dhoyfattanii deemtan, nullee salaanni ifa bahaadha. Harkaana Islaamaa, Islaamummaan Shahaadaan Islaamaa ka gad dhaabatteen amantiin Islaamaa utubaan Islaamaa tokkoffaa salaata. Yoo kanarraa kan dubbanne taate karaftan taate borganama yoo mana barumsaa mana madarasaa qur'aanaa keessatti ka akka hin qara'amne ka jedhan taate akkam gootan? Falmadhaa namni dhumu haa dhumu. Abbaan dhume haa dhumu. Gabba haati falmadha. Yoo falmachuu baattan ammoo tiyyuu asirratti da'waa takka nutti hin godhina. Hattoota kijibdoota isin. Da'waa takka gabbaatanii hin godhina. Yoo sheekonni kamuu gabbaatanii hin falma. Isin islaama miti. Islaamaa miti maa hin dubbanne kun. Kun isin ilaallatu. Isin kabiraati ka isin ilaallatu. Ummanni islaamaa sheekonni keessatti kaasatan sheekonni warri da'waa gootan. Isin ilaallatu kun. Kun keessanii miti. Yoo gadi baatanii hin dubbanne daawwaan isin gootan hoo kamaali? Eenyutti gootan? Eenyu gootan? Gabbaatanii ijoollee waliin maaf maaliif hin falmanne? Yoom falmachuu heddan? Yoom dubbachuu heddan? Yoo isin raftan hoo eenyu haa dubbatu? Seerri kun Oromiyaa keessatti dalagaa jira. Oromiyaa keessa qofa kan amma irratti xiyyeeffatanii dalagaa jiran. Ganaa waan biraatu dhufa. Ka as deemu caala. Ka as deemu caala. Har'a calliftanii gaafni isin dubbattanii laallamee kaayyee. Seerri kun ammaaf hin raggaane gaafa ragga'ee jedhe gaafa lafa qabate dirqama qasban anni kan kee irratti dalagama. Walaa tolee walaa bade ministeerri barnootaa eega kaa'e. Itoophiyaa keessatti yaakii waa Oromiyaa keessatti waa meeqa jijjiiraa jiran. Ministeerri barnootaa loogoon biiroo barnoota Oromiyaa akka jijjiiramuu jedhaa jira. Jijjiiramuu natti fakkaate duraan alaabaa abbaa gadaa fa'aatu achirra jira odaa fa'aatu jira waan san arguu hin barbaanne balleessuu barbaada. Naannoo Amaaraa keessatti hin dalagu seerri kun hin dalagu hin hojjetu. Alaabaan lummuxiin sun hin baddu. Oromiyaa keessa qofa ka dalagu. Oromoon wallaahi billaa afaanuma qabanne amma qaanfanne iyyuu Oromummaa tana himachuu nutti haafta abbo wallaahi billaa. Maal nu gooti? Amantiin keenya ittiin kabajamu. Aadaan keenya ittiin kabajamu. Maal yaa'anii mee bu'ammaan? Isin ummanni islaamaa yoo raftan eenyu eenyu nu haa dubbatu jettan mee isin? Mee eenyu nu haa dubbatu jettan? Akka keessanitti eenyu isin haa dubbatu barbaaddan? Falmattan gabbahaa falmadha. Falmachuu baattan ammoo raasuu goddaa'e. Anjaa keessan seera borganama isin irratti ragga'u ammoo dandahaa waliin jiraadha. Haga namu dhaamsi kiyyaa qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa.